kandaw charta no do benim dargaggoni bulchin sa magala waliso milkai na hid arom sa Ethiopia guddi chaf ni tum sinajidan irgita gonfa ga basa dabalata no fergera ummata kenya yoro amma ifa adunya kana fimiti kenya fimiti adunya da fakka tajajila jiru imbek no ante fi liga baya ratti jannon kenya ka qero to kotite dubatin debinu itti fufinsa guddadan itti demna ani sararka barata ta ejurutin hida arom sala ga abbay kanaf mallakoko kammatin nakinan raka murasa ofiko kusachudan hida kanaf gumacha godan jira kanaf amalle hida arom sa laga abbay wanti bu yojirate imma lubbu biyatirati bu awantef ana lubbu koti de mawantefi kanaratti motumma kenya duka dabachudan hida arom sa laga abbay kana akka inni galma gawufi akka fundratti deemu hanga dhumaatti wajjin dhaabbanna idaalla gabbaa immoo mul'ata keenya milkaayin milkaayin isaa mul'ata keenya guddina biyya keenyate anaafillee guddina kiyya kanaaf immoo baay'ee dadhabee sadarkaa barumsa gadiirraa jiruuf kaani maatiin kiyya naa ergan kiraa manaaf naa ergan irraallee shaayidhaaf naa ergan irraallee qaqqannasee gargaarsa gochaan ture ammallee akkasumatti itti fufee injifachuu qabna nuu milkaa'uu qaba milkaa'uun isaatiif immoo hawwiidhafe baqaamillee guutuudhaan in eegan jedha. Dargaggoonni Oromoo Biroos yeroo kanatti birmadummaa biyyattiif dursa laachuun jaalalaa fi aantummaa biyyaaf qaban daran itti agarsiisuu qabuunis dhaamsa dargaggoota kanneeniiti. Hidhaan dhiga Abbaayyaa hidhaansa hin beekama yeroo dheeraadhaaf aarsan guddaan haadholiirraa abbootiirraa dargaggeessarraa akkasuma qeerroof qarreerraa hundarraa hanga sadarkaa daa'immaniitti gatiin guddaan akka ba'e ni yaadatama akka biyyattii keenyaatti jechuudha. Bu'aa isaati eeggata qeerroon. Biyyi bu'aa isaati eeggata. Bu'aansaa bu'aa biyya keenyaati. Bu'aa kanammoo argisiisuudhaaf maal gochuu qaba ammallee ergaawwan karaa liga Abbaayyaatiin karaa mootummaatiinis ta'ee karaa hawaasaatiin darbu yoo jiraate adda durummaadhaan qabsoo barbaachisaa ta'een karaa nagayaa ta'een qabsoo isaa argisiisuu fi waan nagaa ta'e waan biyyaaf faayidaa qabu irratti dargaggeessi keenya akka hojjetu. Ergaa kooti. Kan hin hubanneef illee uummata mootummaa keenya qofa otoo hin taane idaala gabbaa irratti gadi bu'ee anallee obbolaa kiyyallee biyya kiyyallee akka inni fayyadu hubachiise akkuma kiyyatti hoollee qarshii hin qabaanne kan akka qarshii hin taane yaada fi humnaan wanta gargaaramuu qabuun akka gargaaranuu fi isaaniif dhaama dabarsaani jechuudha. Milkaa'ina hidha haaromsa Itoophiyaa guddichaaf ni tumsinaa jedhan jiraattonni magaalaa Sabbataam Alulaa Warquu yaada isaanii akka itti aanutti qindeesse. Lagdi kun biyya Itoophiyaa keessaa yoo burqu, lagdi biyya Itoophiyaa keessaa burqu kun immoo mirga itti fayyadamu seeraanis uumamaanis qabna. Miidiyaarraa wantoonni dhageenyu jira. Biyyoonni alaa kan kanaan dura fayyadamaa jira sun nu jalaa hir'ataa. Jedhanii ololloofamu jira. Nuti qabeenya biyya tokko keessaa ba'u seeraan biyyi takka seeraan akka itti fayyadamu qajeelfamarras seerarras jira waan ta'eef wanni bal'aa nu dhiphisus hin jiru mootummaa wajjin teenyee mootummaa cinaa dhaabbannee ni hojjennaa kan jedhu sanan qaba. Qabeenyi kunan keenya biyya keenya keessaa burqaa lafa keenya keessaa burqaa laga keenya keessaa burqaa qe'ee keenyaa burqaa jarri akka itti hin fayyadamne hin dhoowwamne ololli adeemsamaa jiru kun. Akka nuti ittiin fayyadamne fayyadame malee yookaan immoo miidhaa fi dhiibbaa fiduudhaaf malee mirga isaanii dabarsee wanti tokko illee hin jiru. Kanaaf iyyuu waliigalleetoo laga Abbayyaa irratti fayyadamuu danda'u qabu. Hunda dursa uummanni keenyi waan hunda kam keessaayyuu ba'uutiin hidhaa laga Abbayyaa irratti jalqabaa hanga dhumaa irratti ejjennoof abjuusaasaa olaanaaf isaan gaafa gochuutiin haga kaayyoo isaa galmaan gaatutti hidhaa laga sanaa. Akka galmaan ga'u mootummaas ta'e uummanni tokkoometoo waa'ee mirga laga Abbayyaa kanarraa qabu akkamitti akka itti fayyadamu sirriitti waliigaleetoo hubannoo tokkoon deemuu danda'u qabu. Ololli oofamu hagas ta'uu dhiisuu danda'a. Bokkaa nama gungumee roobodhama. Kanaaf biyyoonni garaagaraas heera biyyaa gaafa ilaallus hiree mataashee akka ta'e lagdi kun. Itoophiyaaf hin beekamaa jechuudha. Abbayi jechuun uummata Itoophiyaatiif wanna bu'aa buusudha. Kanaafuu amma nuti waan gargaaruu qabna Abbayi bira dhaabbachuu qabna amma qabii keenyatiin. Deebisee immoo Abbayi jechuun uummata kan Itoophiyaatiif kan bu'aa buusudha. Deemoo diinagdee irraa guddisuu kan danda'udha. Kanaafuu Abbayi irratti du'uu qabnaadha.